Bichaami dhagayi waan jiru shabaaba zamana akkatti wal ciru kan yaada hin qabne ka wallaalee jiru attaaliloo maablaat ka fakkeesse turuu kijibarraa taanaan ka kumtaalaan hiru hin dalaga jedhee ka abiyya keessaa qotiyoo gurguree raadaa fi korpeessa yoo waan katanillee gandaa itti liqeessa gad jedhee dalagaa dhufa of jabeessaa takkatu as ba'a Itoophiyaa keessaa sheetaan illee xiqqoo waa itti fakkeessaa toobateen ari'uu qaata seene keessa achi badee kaayee kaayoo isaa kaleessaa tasakaayilli shaalloon gajjiide kaa keessa. Taaree dalagadhaaf biyya keessaa bahee yoo achi ga'e kaayoo lafa kaahee osoo hin bilbiliin afaaniin qophaahee akkam nagaa mucatti wayya maggattaa'e. Kun dalagaa maal ta'e karoora gadhiise janaajjanaa ofaa algaa irra ciisee dalaydee itti fiddii rabbitu isaa jiise waan fedheen ganyaata maaltu isa rakkise gaalaaf oolaa duukaa maaltu isa fiisise silkii itti miskoolaa yoo kiisaa carrise hojiin akkanaa kun na jibbisiise. Magan ilma namaa waa hedduu raanfataa agiraa dagatee dayfa namaa nyaataa dhugaa badhee kaayee kijibaaf maraataa namni sammuu qabu haqa namaa nyaataa akiran nabadaa ofirra sodaataa yoo haadha bellee kaalika kadhataa rabbii keenya guddaa kan qabne fakkaataa na milkeessi jedhee isuma abdataa rabbi haa fayyisu shabaaba maraataa kun sammuu maal ta'e kafoo qullaa baata. Dubbiin nama dhibu waa hedduutu jira halaala fakkeessee haraamuma cira jaartiitii jedhaan intala abbaa biraa yeesa waqqe maablaat ka fakkeessi siraa fagaatuu dhiyaatuu guyyaan tokkon jira lamiin ballaa biloo yemmiyaas gabbaa'u biraa. Riyaadiif jiddarraa alkarjiif xaayifii funaanuu barannaan of seetaa aarifi masanuu antamaa taarifi haqa namaa nyaachuu akka qabu gaafii beeytaa ture silaa yoo taate aarifii kun sirraa mul'ata anta mukmaa fi dayfa namaa cadhii nyaadhuu cafaa cafi cinqaa si eeggatu ammaa gartaa caafii. Yaa ummata keenya dubbii waan jabaa ta'e beeluun keenyallee ala dalagatee ammaa galosoo jetta waa qaqqadhaabatee inni ciisaa oola mataan gammaratee haasayuma oofaa bajjaana hidhatee 7-8 qabaa shamara shematee jarumarraa guuraa miskiina fakkaatee ka shamara ergellee akkasii salphatee fidii kootu edhaa yaa bada hayaate agayoomsi nyaatti abbeetii fi haate. Ajaa'iba. Dhugaa jettan jettiin mucaan shamaraallee haqa warraa galchee ayyaa fi abbaallee ittuun dabalee fi 4,000 illee kana caala abboo foon na nyaatu wallee amma achi erguu waan anarraa ammallee inshaallaa na fuutaa eega walii gallee atummaan na jalaa yaadda hin jaalallee ji'aan fidaa waan dalagullee.